Walladiina tabacuuhum biihsaaniniin quraana taabi'a jechuu asirraa fudhatan. Taabi'a ja'a warra boodaatiin taabi'a janiin malee salafiyyaan janiin. Isaan quraana kan qaban ragaa walladiina tabacuuhum warra isaan jala deeme hajuu kana qaban laaffatin. Ammoo warra boodaatiin ka sahaabaa boodaatiin salafiyyaan janiini taabiciyyii janiin. Salafiyyii odoon tahin taabiciyyii janiin. Quraana kamirraa fudhatanii? Walladiina warreen sahaabaa jala deeme ittaba'u taabi'a laa ta'aa fi ba'a ceyni gartee miri harfiu akkana jechu. Asirraa fuudhameeti manxuuqa ka asirraa fuudhame kanaani maqaan ja'ama malee akka isaan ja'an kanaa miti. Aayanni isaan adillaa fidatan taabi'a ifiin jechu firraa qaba. Lafziinuu isinii galtee mire? Ta'a, baa, ceyni, ittaba'uu, taabi'a akkana. Akka isinii galuufin akkana godhe. Tokko. Ammas ragaan isaan godhatan kun aayanni bar salafiyyii ifiin jechuumi taabi'a ifiin jechu. Amma isaan taabi'a jaaman malee ammas salafni ka duraati. Kun taabi'a jala deemaa jechu. Silaa maqaa quraana kana gizee dalagan isaan maal baafatuu qaban? Nuti taabi'a ifiin jechu qaban bakka. Hayyee akkana jechu kun ma'anaa aayata kanaati. Katti aanu hadiisa tokko hadiisa nabii kiyyaniin ni'ima salafu anaa lakii an waa tolee salafa siif tahuunii jee hadiisa kanan namni dalaguu danda'u dubbii tana adda baafadhaa ma'anuma isaatu. Hadiisa kanan namni dalaguu danda'u nama hogguu du'e bakka dhaqu if beeku. Namni isaatis bakka dhaqu ka beeku. Nabiin gheybi beeke nabiyyi bakka dhaqu beeka. Intalti isaatis daraja qabdi Faaximaan suni darajaa isii bakka isiin dhayxu beeka. Caaltuu ta'uu isii beekeqa. Namni tokko har'a hadiisattiin dalaga je'ee intala isaatii fi ilmoo isaatiin ifiifuu bakka dhaqu if hin beeku. Hanga waan nabiin achirratti hime himutti. Hanga ilmoo isaatiin ammas waan arke juutti isaan hayyamamu suni wahyiidhaan beeke. Ani si dura du'ee gaafa akkanaa akkanaa jeen nabiin. Nuti arra jechuu hin dandeenyu. Maaliif qiyaamaa waan ta'u taa'u nun beeknu kaa. Nabiin beekee himee mire. Ammaas ilmoo teenya qulqulleessuu hin dandeenyu. Nabiin Faaxumaa darajaa qabaatuu beekeeti wahyii irraa hime. Namni ilmoo ifii arra akkas jechuun hin ta'u. Yoo danda'e namni hadiisa kana dalagu tokko qofa. An du'uu si dura du'uu ifiin shakka waayiin hin jiru kaa dhukkubsatee fayyuun malaa mire. Dhukkubsatee fayyuun malaa bara. Namni du'arra ga'ee fayyuun ni jiraami. Namni tokko if shakka malee kana biyyiin ta'in irra du'a qabataman namni beeku hin jiru. Waan lubbuun boru dalaydu bakka itti duutu namni hin beeku hin jenne quraanni akkana jaama hin beeku waan ta'eef ni shakka shakkiidha hima nabiin beekeetimi. Kanummaan shakku kun maal jee ammaas akki ju'uun niima salafu anaa laki bar maqaa baafadhuudhaami. Ani hogguun si dura du'e jazaa namni du'arra yoo namni irraa du'e sabbaru saniif galata qabdaa hangana qofa ilmoo ofiitiin jechuu danda'a. An si dura du'uu waa toleehii nabiin Faaximaan jee sana. Nuti har'a ilmoo teenyaan jechuu akkitti dandeenyu bara hadiisattiin dalaguu deema. Akkitti dandeenyu nuti. Akii namaa hin jagaa shakkiidha moo wahyii wayin beekaare. Hadiisa sanittiin dalaguu deema bara. Hadiisa sanitti hogguun dalagu daangeffamaadhaan nabiin gheybi beeke an gheybi hin beeku. If faarsuun narra dhoorka. Ilmoo tiyya faarsuun narra dhoorka. Kana hundarraa dhoorkameetiin jira. Maal qofaan naa qoodama? An si dura du'uun oolu ilmoo tiyya. Obsi yoo akii namaa rabbiin najjeese jazaa nama sabbaree qabda. Nama namni irraa du'e ka taziyaatti dhaqan inna lillaahi maa akhadha walahu maa aaxaa ka jedhan san ilmoo tiyyaaf akkas dhaamuu niin danda'a. Ilmoon tiyya yoo akkas irra sabbarte jazaa ni qabdi. Jazaa nama namni yoo irraa du'e sabbaree sun ka biyya guutuuti ka salafiyyaa fi jinni nichi ni jirti gosa. Maanaa hadiisa sanit dalaguu yoo feetan amma arra Hadiisa sanit dalaguuf maqaa baafatuu odoo hin tahin hadiisa sanit namni dalagu Rabbi si haa sabbarsiisuu yoon si dura du'e. Laal kana kunoo isaan nuti salafa ifiin jedhii kam goote gaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dubbiin taane jechuu bar. Ni tarsa'ee firraa gannaqe ka kiyyaan jiru sun akkanaati beekadhu. Kijiba ta'awiilalleen ta'u hadiisa kanan namni dalagu ifii bakka dhaqu maa adrii maa yuf'alu bii walaa bikum waan rabbiin na godhuu taa'u waan rabbiin isin godhuu taa'u hin beeku warra ji'u sani malee nuti gaybiin beeynu dhukkubsattee fayyuu keetiin mala yoon akii namaa du'een ja'a hadiisa bar ni'ima salafu anaa lakkittiin dalaguu deema yoon akii namaa du'e obsiin ja'aan. Ilmoo tiyyaan hadiisa nabittiin dalaguu deema. Wanni maqaa baafadhaa jiru, wanni salafa jiru hin jiru. Taziyaa nama du'eeti. Kalaas maal kajuu obsi, jazaa nama du'ee qabda. Jazaa nama namni yoo isarraa du'e sabbaree san qabdaa. Kana jee ilmoo tiyya dhaamuu niin danda'a. Hadiisa sanit dalagee kanuma kalaas. Ammoo bira kuteeti waan nabiin Faaxumaan je'e ta aakhiraa himaa dhoorkaadha, san gheeybii Rabbi malee ka beeku hin jiru, inni ni nabiyyii beeke. Hadiisa akka fagoo kana nama namni irraa du'e nama obseef sawaabaa jiraa malee sawaabaa jiraa walii dhaamaa kana qofa qaba. Yoo namni sirraa du'e sawaabatti qabdaa qofa qaba. Hadiisni kun salafiyyummaa baafadhaa akkatti hin qabu bira kutee.